Jennaan nan didee gaafa kaan akkuma carraa gaagartee bayiin kun gurra koo keessa jira. Hin fudhanne malee gurra seeneera. Gaafa namitti dhiyoo naan loltu duraani gisee siin naan loltu dhugaa rabbi tasitti manaa sirii koo. Gaafa namitti naan lolte ganama gaafa naan lolte galgala miila dura kufeetaan an arfadha. Ofumaa kiyya. Kazaa bakka ishi ifama naan jette anis ifaman godhaaf isiin ifama naa gooti waliif dhiifnaa hojii kootti deebitan hojii koo hojjedha. Gaafa gurreen bahi naan jechuu jammarurraa hin marsii itti deebisuu jammare. Abdiin jira silaatteeti. Maaliif gaa gurreen bahi uf dandeesseerta waan naan jeef gaa birriin kunis gurree bira jira waan ta'eef icci maal efa inni kanaan jee bahi efa naan jetti nan baay'ee tanan amma kan warri koo nan bahaadha gaalaan. Gaafa namittiin akkamitti akka naan jette marsii naa kennite gaafa hin jiruun gurree micaa namittiin bahi naan jette akkamittan baara hin jeen amma bahi edaasii laal hin beeku gaalaa gartee muuxannoo malee hin ta'u bara amma ala baana jettan malee ijoolleen hoggaa baay'ee mana madaamii keessa hojjettan kuni baroomsa isinii ta'a dhugaa rabbii giso tun kanumti tiktokii fayyadamu kun micaa gurree namittiin bahi naan jette jedhan fooyyam. Edaasiin kaanseleshinii jaan kanas hin beeku ani. Waa'uma kaanseleshinii kana hin beeku rabbi kuno. Waa'ee kaanseleshinii waa'ee maalii kana hin beeku ani. Bahi gaafa siin naan jettu bichaa shaanxaa gurree san gadi bahuu deema. Gurreen maal naan jaa manaa dabalee hin bahin hin bahin. Achuma taa hin bahin hin bahu jeen hoo isiin bahi siin jette iyyuu hin bahu jeen kaanseleshinii kee paaspoortii koo naa kenni jeen hin bahu jeen jee. Akkama micaa akka namittiin honan hin bahu jee na na kan balaa sun natti kaatti. Micaa menna rukutuuf taate tiiji si haa rukuttu achuma taa'e jaa. Gurreen kanuma rabbi kunoo nan boo'e immaa fudhatanii jeetan gise. Laal kunoo laal natti iyyiti jeeta sagalee faayi dhaggeetti. Micoo laa iyyitu achuma taa'e hin bahin achi hin bahin jee annan boo'u akkamitti hin bahin. Ani bakka ba'umaaf hanga gadi kaadha achiin booda daa gurreen kun haa galatoomu imbaasitti naa dabalee warri imbaasii gaafa itti bilbilu namitti paasfannoo uftee baafatte laa siim kaardii keessaa baafatte waayifaan banaadhaa balbala cufa'u naan jeem. Namitti inni kutuuf taati balbaluma cufadhee san taa'e gisee kaan ufumaa isaaniitti gaafa gurreen hin bahin naan jedhu ufumaa isaaniitti kaasan ishiinii naa fidanii deem bakka naan jedhan gurree irratti naa erganii obboleessa kiyya jeeni. Koosiifan kennaa naan jeen na baasee maallaqa na harkaa qabus kunoo soba hojii jedhu isaanis hin beekaa gurreenis hin beeka maallaqa nani qabadhee mana madaamitii bahe san. Isaan ijoolleen tun hunduu hin beekti laal. Yaa galatoomanii bahee jennaan waan takka hin beeku akka itti fayyadaman hin beeku waa'ee ijaazaa kana hin beeku argite baay'ina namaa mana tokko keessaa isaa'uu dhiis waanuma akkamittiin akka bahee hojii qibaatii mana suuqii kam akka seenee waan tokko bitan bahee fa'aan karaa gahee tan manuma gurree fa'aatti deebi'uu wallaalee gaafa jedhu isaa fa'a bilbiluun jira. Ba'uun galee galuu wallaalee jechuudha. Maaliif kan waggaa shanan mana madaamii keessa hojjedhee hin beeku gaala muuxannoo malee barbaayifni kun maallaqa malee. Waliigala. Loltasuma teenye. Kana sabadde abbaa koo galanni isaa ga'u. Daawwannoon giseen laalee laalee jiru. Nuuroon birrii wajjiniin biratti daa'ima jennaan abbaa koo akkuma galee liqim liqim godhee amma liqim jee amma abbaa kee chaarjeffadhee chaarjarii itti guuttadhee itti unkuradhee qanasifadhee ta'a gaa isin hunduu tokko tokko namni tokko tokko qaba gurree arraasfachuu fani nam. Wayne wayne wal qixxaate. Namni ol kaawwateen nanaaf fayidha daa'ima koo jedhi tokko irratti ahaa jee kan aaree gale boon. Anaan garuu laal innaa galtu torbeen lama baay'eedha naan jette laal torbeen lama. Gurree koo anaa nyaatu gaadaalee koo yooma gargaree ani ammaan argee beekaa dhume akkuma kunoo nagumaa jirtaa jedhanii kunoo nagaa wal gaafannu kunoo akkuma gisee makiinaa kee keessaa baanee jirtaa waliin jennu sanas ta'e baran. Dubbiin hin ulfaatu. Achi gahee naan dubbiin hin ulfaate. Amma habiib ana safadhe itti unkuradhe amma wanta akkas ta'u hin jiru. Waliigala. Ani gaaffii jite foon naqee jiru marqaa tirqim tirqim goota nyaadhe. Shuumo shuumo hin jenne jawisaa koo namni biyya biyya galeedhaa suuta qabbaneeffata jenna. Ani maal ta'ee aniin kee jarjaree marqaa shuumo daabboo waanuma argan liqimsa. Amma garaa guutee kan ciisa ga'a. Amma kamree wuxxee. Jawisaa. Wixxee immoo amma maal jennu garbata rabbii. Jawisaa gurree. He tried it. Amma intoomii faana gayee harkisa. Eessa ifi daree. Ibsa. Waan biyya keessa hin jirre si keelchisaa? Waan biyya Itoophiyaa keessa jiru na keelchisa malli koo maalidha? Yaas gaaraa biyyichi. Maaloo saskaabu gochuun hin danda'ama la? Maalan beeka dhugaa rabbii. Akka wayyaree. Bataam shigirii keessa jira sagalee naa ta'a. Gurree. Sagalee sii taana bara. Witiin gorofini gorsi haa duutu. Shawarmaa faasii qajeelchisa miti an. Maaloo yaa gurree koo maaloo saantu ciifaa shawarmaa faa na keelchisa. Ani gaaffii ta'e.